Okay, kan argamaa jirru kutaa magaalaa Walisoo naannoo Tafkii iddoo jedhamudha. Tafkii jala iddoon nuti jirru immoo egaa isinitti himuu hin dandeenyu, sababni isaa አስፈላጊ ስላልሆነ ነው jechuudha. Na ብዙ ነገር አለ diraamaa Ashaaloo dalaguuf jenneeti. Hojjetoonni keenya immoo dudduuba keessa kun as jiru kun argaa jirtu. Amma kun hojjettoota keenyaadha. Baay'ee aarsaa kaffalaati jiru. Uummati keenya aarsaa kaffaluu qabdu. Kan basi gara hundi isaanii immoo kan adda godhu hundumtuu qaasi TikTokii haasaa deema hundumtuu. Hundumtuu qaasi nagarsiisa. Silkii haasaa, live haasaa deema. Ilaala ilaala, al tokko dhufani. Hojjettoota tiimii Ashaalooti. Ilaala live. Deemsa guyyaa hedduu deemneerra jechuudha. Hayi, Shaaloo jirtu. Shanee haa hunda haala kee. Eessa haala kee deemta hundi keetu namni siin jedhe akkam goota ammas. እኛ ከፖለቲካ ነፃ ነን ምናምን አይደለም የምትሉት? ሁላችን ከፖለቲካ ነፃ ነን። Nuti ፖለቲካ irraa bilisa። ኢትዮጵያ ፖለቲካ የኢትዮጵያ ፖለቲካ በጣም ይከብዳል። ማለቴ ይከብዳል። የለንም ማለት ነው። በቃ እኛ ከፖለቲካ ነፃ ነን። ባዞ እኛ ዝም ብለን ድራማ እንሰራለን፣ ከዛ እንገባለን። በቃ እኛ ይሄ እንደዚህ እንደሚታየው ማለት ነው። Amma immoo prankiin hojjedha. Kana booddee akkasuma godhama. Achirraa golee waamnee. Akkamitti? እሺ. Shulee isaa dhiittee immoo shulshulaadha. Ishi kana nama natti hime badhaasa qaba foonaa dhaqo. Biyyoo ነው biyyoo ነው። Maalo? Gaayyoo miti. Waaqayyoofu talbaadha kun. Hin beektan? ተልባ ነው ቶፊቅ አንተ ራስህ Foonaadha koo gaafadhu talbaadha. Dhugaa waaqa dhiibee kun talbaadha miti. ልክ ነና ኮታ ባላበቱ ልጌ። Gaayyoo.